Fi asoosamaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'an isiniif qabattee waan dhiyaattuuf subscribe gochuun maatii keenya taatanii akka nu waliin hordoftan kabajaan isin gaafachaa kallachumaan gara asoosama keenyaatti. Godaannisa kutaa lammaffaa. Yuunivarsiitii Qotisaa Haramayaatti ramadamuu kooti kan ganda sana keessaa na baase. Duraan yeroo hundumaa gatiin jireenya gaddisiisaa kana sammuu koo keessa naannessuuf guyyaa onneen koo jaalalaaf banamee jaalalaaf moo'amee yaadadhu. Ergan mooraa yuunivarsiitii seenee garuu otuu natti hin beekamiin waan hundumtuu bifa biraa qabate. Naannoon isaas jireenyi isaas haalli isaas ni jijjiirame. Anis namadha nan jijjiirame. Jijjiiramuu jaallattes jibbitees naannoon isaa yeroon isaa fi haalli isa dirqisiifnaan kan hin jijjiiramne hin jiru. Namni umuriin isaa dabalee yoo qaamaan guddatu fedhiin qaama isaas ta'ee sammuun isaa jijjiiramaa deemuun waan haalamu miti. Waan tokko gochuuf otoo hin ga'iin dursanii sababa isaa yaadatu. Sababni kunis kan afaaniin ibsamu yookaan kan miira keessatti dhaga'amu qofaa ta'uu ni danda'a. Hamma bilchina sababa kanaati egaa kan jireenya daandii hamaa yookiin daandii gaarii qabsiisu yookiin immoo carraa jireenyaas ta'uu danda'a. Carraa jireenya murteessu. Ani yeroo sana qaamni koo fi sammuun koo akkamittiin akka jaalala eebochuu fi beela'uu jalqabe amma afaan guuteen dubbachuun na dhiba. Akkanumatti jaalala qoosaan hin ibsamne fedhii ho'aa fi fedhii jabaataa fedhii qabbanaa'uu hin dandeenye keessa kootti uumamee taa'iif dhaabii na dhorke. Yeroo dubartoonni mooraa yuunivarsiitii sana keessa wajjin jiraannu karaarra na bira darban hanga isaan fuula koo duraa da'atanitti utuu ija koo libsatiin isaanin ilaala ture. Akka saree foon kajeeltuus meeqa deebi'een gorora liqimsa. Hundumaa madaallii jaalalaarra kaa'ee yaada. Tokko fuulli ishee yeroo nama naasisu, isheen kaan ammoo ija isheetu eessa lixu nama jechisiisa. Tokko immoo ilkaan ishee fi akkaataa kolfa isheetu onnee jaalalaa lamatti tarsaasa. Tokko immoo mudhii isheetu akka bofa gammoojjii harkifamee walitti gala. Si'a sana fedhiin ofiis wajjin harkifamee deebi'a. Isheen kaan ammoo sarbaa ishee fi koomee isheetu afaan bansiisee nama hambisa. Kan sagaleen isaanii akka muuziqaa gaarii nama booji'uus hin dhibne. Anillee waanan sodaadhuuf sagalee isaanii qalbiidhaan dhaggeeffadhees hin beeku. Otuun akkas ta'uun gaaf tokko kiyyoo lixe. Barnoota waggaa tokkoffaa erga jalqabnee reefu ji'a 2 fidna. Intaloo magaala gurguddaa dhaqnii fi dhiigni ishee guutuu kan bissiin nyaara ishee wal walirra ciisee inni gamaa fi gamanaa wal tuquutii ga'u, funyaan ishees dhuma isaatti gabaabbatee qaawwi isaa lamaan babal'aadha. Hidhii ishee inni fufurdaan timaatima bilchaate fakkaatu yoo gargar banamu ilkaan dhaabbiin isaanii nama gammachiisutu gadi ba'a. Kan tumaan isaanii baddeessa fakkaatu yeroo deemtus dub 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 dombos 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 jettee nama bira dabartu. Dombosseen intalaa si'a kanatti kan gola onnee keessa deddeebitu fakkaatti. Asheeta bilchaatte asheeta nama gojomaasisu ilaalee jennaan isheenis na ilaalte. Akka nama elektirikii qabeen anis gogee nafe. Onneen koo ni hojjeta jechuun na dhiba. Yeroon hirriba dhaabiitti rafeen ofirraa dammaqu na bira dabarteetti. Dafees ija koo faana ergeen luqqeettuu dalga bal'atee bitaan mirgatti socho'uun sokke dhufe sokke dhufe sokke dhufe jedhee duuba ishee nama gojomaasisuun rifeensa gurraacha dheeraa lamatti hiramee faaya rifeensaan qabameeruun irratti adoodee hafe. Otuu natti hin beekamiin onneen koos kufee ka'ee faana isheen furguggate. Ergasiis dubartoota kaan ilaaluun na jibbisiise. Onnee koos isheef kenneen akka gaagura kaannisa hin qabnee anis duwwaa koo nafe. Hamma gaafa sanaattis akkamitti bareedinnii fi simboon akkasii ija koo dura akka dhokatee ture anuma mataa kooyyuu dinqisiisuun isaa nafne. Yookaan sanaan dura hubadhee ishee ilaaluu kootu namamsiisa, yookaan ammoo ija koo isa bareedina dinqisiifatu sanatu jaamee guyyaa sana baname ofiin jechaan ture. Waan fedheefis garuu achiin booda kiyyoo ishee keessaa ba'uu hin dandeenye. Booda isheetiin deemeen yookaan fuuldura isheetti dhufeen dhokseen ishee ilaala. Yoo akka carraas ijji ishee narra bu'e dafeen morma koo gadi cabseen ishee bira darba. Akka nama waa hatee yeroo baay'ees ija isheen na qabatteetti. Garuu yeroo sana fuula isheerraa maal akka dubbisamu arguu hin dandeenye. Waa'ee koos yaada isheen qabdu beekuufis ani carraan arganne. Waan ani ishee jaalladhuuf hundumaa ol godheen ishee ilaala. Kanaafis nan saalfadha, jaalladheenis nan sodaadha. Otuman akkasitti ta'uu jaalalli ishee suuta suutaan qaama koo liqimsaa deeme. Barnootaan yeroon deebi'u mi'a koo koo mana ciisichaatti darbadheen mooraa keessa oliif gadi naanna'a. Hiriyoota koo waliin haasa'uunis akka duriitti ni hafe. Halkaniif guyyaa walitti cabanii yaadaan jaawaruu yoo namni na bira darbuu fi nagaa na gaafatus morma kootiin gadi jedheen deebii kennee callisuus ta'e jiruun koo. Akkaataan koo kunis booda maalirra akka na ga'u yaade jennaan na sodaachise. Jaalalaan dhukkubsadheen barnoota kooyyuu darbuun akka natti ulfaatus natti mul'ate. Barnoota koo xumureen hojiin qabadhu taanaan immoo beelaa fi dheebuun rakkoo fi gidiraan isaan ijoollummaadhaa jalqabanii qeensa miila kootii hanga rifeensa mataa kootti natti maxxananii natti rarra'anii na faana deeman moo'umsa argatanii gadi na deebisanii na injifachuun isaaniin oolu. Anis qormaata jireenyaa isa cimaattiin seene. Kanaaf immoo tarkaanfii tokko fudhachuun qaba jedhees na yaade. Isheen waan fedhe deebistuyyuu ani afaan kootii baaseen itti machuun qaba. Akkan danfa jaalala ishee keessa hawwiidhaan waxalamee ishee beeksisuun qaba. Isheen iyyuu yoo kana afaan koorraa dhageesse waan diddu natti hin fakkaatu. Maaltu beeka? Gaafa duraa karaa irratti wal argine sana yoo na argitu maaliif sesseeqxee darbite? Isheenis yoo na kana na jaallatte baaftee na gaafachuu immoo sodaatteetti ta'a. Dubartiin hanganaa fuula ishee namatti ibsitee jennaan sodaa maaliitu barbaachisa? Yoo na kana onneen ishee immoo ho'ee akka dhadhaa baqee dhumuu gaheera jedheen of hin jajjabeesse. Garuu kana gochuuf intaloon jaalladhe kanallee maqaa ishee illee hin beeku. Kana baruunuu mataansaa dalagaa of danda'e tokko. Maqaa ishee dhaga'uufis gara isheen deemtu hundaatti gurra koo qeensuun jalqabe. Boodarras nan dhagahe. Wayin ishee jedhamti maqaan ishee. Wayin jedhuun hiriyoonni ishee shamarranii immoo kan dargaggeessi ittiin ishee waamullee dhaga'ee hin beeku. Tarkaanfii yaade fudhachuufis guyyaa baay'ee gara mana ciisicha dubartootaa dhaquuf ka'ee hoggaan gidduu lamaan karaa ga'u miilli koo akka isa mismaaraan lafatti waraanamee socho'uu na dida. Dhaqni koos na hollata. Sammuun koos walii galuu didee lamatti hirama. Nan deema, hin deemtu, nan deema, hin deemtu, maaliif hin deemu? Hin beeku, hin deemu. Maaliif akka hin deemu natti himsaanaan nan deema. Qaanii beek, salphina beek, hin beeku. Maaliif hin qaanaa? Maalinni salphinni? Isa namni quba namatti qabu, isa namni namatti kolfu, isa namni namatti baacu, isa namni nama tufu, isa namni muka qoosaa nama godhu. Kan ammoo beeka. Egaa qaaniif salphina sodaadhu deebi'isiin jedheera. Intalli kun siif tole siif hin jedhu. Intalli kun si tuffattee, si qaanessitee muka qoosaa si gooti. Maal na caaltiyyuu na tuffatti? Si caalti. Ofiin sobiin meeja ishee keessa laali. Rifeensa mataa ishees mee simboo ishee laali. Ni bareedi. Baay'ee bareedi. Kanarratti immoo barattuu yuunivarsiitii beekumsa qabu. Akka dubartoota ganda keessaa ulfina qabdi. Kanaaf immoo si tuffatti. Ati dheengadda kana baadiyyaatii baatee dhufte. Mee wayyaa makeellee ilaalime kophee kee ilaali. Tokko kan ijatti namatti tolu hin qabu. Kanarratti immoo maallaqas hin qabu. Kan gaaf tokkollee shayiitti bittuu fi dumbulloo tokko hin qabu. Tole amma maalaa ta'u naan jettare? Dhiisii deebi'ii ofiin salphisiinii siin jechaan jira. Akkanattiin yaadni koo inni nan deema jedhu moo'amii jennaan afaan koo qabadheen duubatti deebi'e. Yoon gara doormii galus nagaan argadhu. Ishee abjoochuu, ishee yaaduu, guyyaan naan dhihu, halkan naan bari'u, dukkanatti jaba baasaa, bitaaf mirgatti gaggalagaluudhaan afaan ranciisu sukkuumaa buluutu na eeggata. Nama biraa gargaarsa gaafachuun ammoo naannoo sanatti hammanas kan beekamu miti. Kan jaallatetu kan fedhe abbaa isaatti ofiisaa deemee himata. Aadaan uummata ani keessatti guddadhe ammoo xinnoo isa kanarraatii gargaridha. Yeroo baay'ee kan dargaggeessii fi durbi hiriyaa fi hiriyaan wal yaadee, wal dheebotee, wal beela'eetti wal quufu jala bultii cidhaa, jala bultii masqalaa fi lagaaf qoraanitti. Yeroon jala bultii cidhaas haa ta'u masqalaa dhiyaatu hagam akka onneen keenyi gammachuun guutame akka jabbii xalaccoo utaaluu yoon of duuba deebi'ee yaadadhu baay'een dinqama. Jireenya ofii keessatti gammachuun akka sanaa waan argamu natti hin fakkaatu. Dardarrii fi shamarran lagaaf tulluu meeqa qaxxaamuranii otuu bokkaaf dukkanan sodaatiin kufanii ka'anii caccabanii bakka jala bultii sanaatti wal ga'u. Jaalalleewwan lamaan achitti wal beellamanii achittis wal barbaadu. Isaan wal yaadanis tuta tutaan wal sassaabanii wal dubbisanii wal dhungatu. Walittis baacu. Addooyyeen lamaan yookiin saakuuni lamaan achitti wal argu. Dargaggeessi mataadhaan hanga miilaatti uffata kutaa isaanii gaditti jigsanii hanga funyaanii fi iji isaanii mul'atutti fuula isaaniitti haguuggatanii eeboo isaaniis gurraan qixxeeffatanii naanna'anii dhaabbatu. Battalumas sirbi jalqabama. Shamarran shan toora tokkoon dhaabbatanii dibbee rukutanii weeddisu. Dardarri shan immoo fuuldura isaaniitti itti galagalee isaan jalaa fuudha. Yeroodhaafis weedduu dhaabanii morma wal jala galchanii sirba hunkuteessu. Yeroo gareen isaan kun dadhaban isaan naanna'anii weedduu ho'isan keessaa durbi 5 fi dargaggeessi 5 wal filatanii bakka isaanii bu'u. Dardarri abbaan dabaree morma isaa morma jaalallee isaa jala suuqee sirba. Foolii ishee soonfatee hafuura ishees liqimsa. Inni jaalalaan qabames jaalala isaatti machuu fedhe yeroo intaloon isaa weeddisuuf dibbee fudhatteetti seentu eeggatee waliin seena. Morma ishee jala galee sirbaa akka ishee jaallatus itti mata. Morma isheetti hirkatee gurra isheetti asaasa. Yoo isheen of mi'eessites inni garuu abdiin kutu. Gaafa lammataas akkanuma waliin haasa'a. Qabdoon yookiin dhungiin akka aadaa naannoo keenyaatti kan ittiin qaanfatan otoo hin taane kan ittiin boonanii, kan ittiin gammadanii, ilillii jaalalaa fi damma jaalalaa kan ittiin soonfatanii dhandhamatanidha. Bakka jala bultii sabaatti hiriyaawwan wal jaallatan lamaan dhaabbatanii haasaa jaalalaa haasa'u. Haasaan jaalalaa dubbiin isaa, qooqni isaa, kolfi isaas adda waan na ta'eef guutuu qaamaatu dubbata. Kan dhaga'us akkasuma. Achii booddees wal qabatanii bakka namni sirburraa xiqqoo hiiqanii mana duubaatti